kan irraa eegamu. Paartileen alatti amma maqaa Oromootiin waan kanaaf dhageettii kennuu dhabanii karaa biraatiin filachuu deeman hedduun jiran dhugaa dubbachuudhaaf hedduun jiranii yookiin tokko yookiin lama sanii achi hin jiru maqaa nama kaasuu maqaa dhaabas kaasuun barbaadu rakkoo qaamni sun duraan qabullee furuudhaaf nuti illee qooda nurraa eegamu wareegama guddaa kafallee jirra karaa sirriidha duris hin turre ammallee karaa sirriidha hin jirani kan ammoo isaan qofatu of beeka seeyanii akka hin dogoggorre ummata Oromoo hundas isaan beeka homa tokkotti ba'u akka isaan dandeenye ummata Oromoo hojii ta'aniin ala karaa qabataniif akka itti barbaadan kanaan eessayyuu ga'uu akka isaan hin dandeenye. Nus dabalatee abbaan fedhe hayyamuuf karaa san ummata keenya hin fayyadu biyya keenya hin fayyadu dhuunfaanis nu hin fayyadu isaanis hin fayyadu. Waamicha mootummaa kabajuudha qabu ammallee irra deebi'anii.